ቁጭ በል ካልኩ ቁጭ ነው የምልህ፣ አይንቀሳቀስም። አዘሽ ልጅ አዋቂ ነው humna dhabinsa qolaalee waajjirri poolisii tokkollee dirmannaa gochuu dhiisee daa'imni koo garuu fagootto osoo hin taane ollaa kana keessatti ukkaamsame. Amma garuu kukkutanii reeffa isaa fidanii mana jalatti na jalaa gatanii jiru. Ani garuu akkuma daa'imni koo oliyyannoo galfadhee akkasumas suuraa isaa naannoowwan kanatti maxxansee barbaachuudhaaf illee waajjira poolisiitti deemee gaafani madhusi homaa tokkollee erga beeksistanii isiniif argama jechuurraa kan hafe osoo isaan dafanii na qaqqabaniiru ta'e daa'imni koo fagoo osoo hin taane ollaa man jiraadhu kana keessatti ukkaamsamee qalamee madaabaraattis fidamee mana koo jalatti gatamee jira. Erga badii guddaan daa'ima koo irra ga'ee naaf dirmachuun anaaf gatii maal qaba? Haa ta'u malee osoo dursamee naaf dirmatama ta'e daa'imni koo kukkutamuu hin ta'u ture. Dhahaan darbatames nan kaasne mogoli. Yooyyaa shamaarka fuuni hordoftoonni Saaroon Entertainment biyya keessaa fi biyya alaa nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa isiniif habaayyatu jecha. Egaa akkuma beekamu yeroodhaa gara yerootti magaalaa Finfinnee keessatti isa xinnaas ta'e isa guddaa wantoonni jibbisiisaa fi akkasumallee uumaa ofii hiyyakkisiisan yeroodhaa gara yerootti badiiwwan fokkatoon akka raawwatamutti itti fufeetu jira. Daa'imni isin armaan gaditti argitan Abubakar Abdallaa jedhama. Umriin isaas waggaa 5dha. Maatiin isaa Finfinnee naannoo Gooroo jiraatu. Kaleessa nuuf barbaada jedhanii karaa toora FB dhiyyaafataa kan turanii fi akkasumallee naannoo jiraatan keessattis deddeebi'anii suuraa isaa maxxansaa kan turan yoo ta'u, haa ta'u malee akka isaan dhiyyaafatanii argachuudhaaf fiigaa turan osoo hin taane haalli isaan itti daa'ima isaanii argatan garuu faallaa ture. Daa'imni isaanii isaan haa barbaaddatan haa iyyatan iyyuu malee waajjira poolisii deemanii haa iyyatanu malee akka itti amanuu fi fudhachuun nama rakkisu keessattis daa'imni isaanii kukkutamee madaabaraan walitti qabamee balbaluma maatii isaaniitti har'a ganama argameera. Gara jabummaan dhala namaa daangaa darbee garaa uumaas madeessee jira. Namni miira namummaa waliif dhabnaan namni waliin jiraachuun ni cima. Sababiin isaa miirri namummaa nama keessaa gaafa badu akkamitti namaa wajjin walitti buqqitee waliin jiraachuu dandeessa? Haati isaas ta'e abbaan isaa battala kan argitetti keessattuu haati of wallaastee hoobsitaa lakkan seente yoo ta'u yeroo ammaa kana xiqqoo kan fooyyoofte amma garuu abbaanis of wallaalee kan jirudha. Abbaanis akka jedhee dubbatee fi akka haasaa taasiseenii daa'ima koo akka inni badeen fi waan hangattaa'e tokkollee hin qabu. Suuraa isaas maxxansinee namoonni asiis na gargaaranii olii gadiif deemnees fattashaa turre. Erga barbaannee bullee booddees akkas jechuudhaan gara waajjiraas deemnee iyyanneerra. Iyyata nuti dabarsine sana garuu nuyis humna hin qabnu. Akkuma beekamu osoo humna qabaanne ta'eeti silaa daa'imni koo akka kanatti hin argamu ture. Dhugumaan seerri biyya kanaa hojiirra jedhamoo hin jiru jechuunis yaadaa fi komii akka dhiyeeffatee fi miira keessa galee boo'ichaaf dubbachuu akka dadhabe abbaan isaa akkuma isin suuraarraa yookiis immoo viidiyoorraa ilaaltan kanadha. Abbaan isaas akka nuti humna hin qabne beekanii naaf daa'ima koo barbaadu dhiisanii gaafa nuti namoota tokko tokko iyyaafannus erga amala qabatan yookiis erga waajjiratti beeksisanii booddee isiniif argamaa homaa iyyuu hin ta'u kan jedhurraa kan hafe namni deebii tokkollee nuuf kennu tokko iyyuu hin jiru. Osoo isaan naaf barbaadan ta'e daa'imni koo fagootti miti. Nuti garuu olii gadi joorree asas deemne erga guyyaa lammata ta'e daa'imni keessan argameera jedhanii waajjira poolisiitti nu waamanii gaafa nuti waajjira poolisii deemnu garuu daa'imni kan keessan osoo hin taane kan nama biraati. Kan nama biraatu argamee haati daa'imaa kaleessa fudhatteetti nuun jedhanii egaa poolisoonis ta'e waajjirri poolisii dirmannaa nuuf gochuu dhiisuu isaaniirraa daa'imni koo cicciramee kukkutameetu naaf galee jira. Egaa daa'imni koo fagoo osoo hin taane anatu fagoo barbaade namoota na wajjin fagoo barbaade malee ollaatti mana keessatti ukkaamsamee ollaattis ciccitamee deebi'ee dhufee madaabaraattis balbala kootti gatamee jira. Osoo akkuman iyyata galfadheenii waajjirri poolisii na wajjin bu'ee naaf hordofe mana ollaa kana guutummaatti osoo inni naaf fattasheerra ta'eeti daa'imni koo fayyaansaa naaf ba'a ture. Erga badiin guddaa narra qaqqabee maal naaf godhaa? Dhugumatti seerri
biyya kanaa hojiirra jira yoo ta'e daa'ima koo kanaaf akkasumatti callisee dhiisuu hin qabu. Daa'imni koo amma garuu ciccitee yookiis immoo kukkutame madaa baraatti naaf bulee jira. Utuun iyyadduu osoon wawwaadduu humna dhabinsa koorraa kan ka'e seerris naaf ilaaluu fattashuu fi na gargaaruu dhiisuu isaarraa kan ka'e daa'ima koo sirreeffa akkan fudhadhuu fi akkasumallee daa'ima koorratti badii fi garajabummaa ilaalchaa fi amanuun nama rakkisu narratti fudhatanii yookiis daa'ima koo lubbuu balleessanii. Egaa ani kan jedhu waan tokkollee hin qabu. Daa'imni koo daa'ima badii balleessu osoo hin taane, daa'ima waan biraallee godhus osoo hin taane, daa'ima tole jedhee owwaatuu fi akkuma kanallee daa'ima kanaan akka malee jaalladhuudha. Har'a garuu kukkutanii walitti qabaniis fidanii na galchaniiru. Atis kan jettu daa'imni koo daa'ima taa'ii jennaan taa'uu danda'uudha. Daa'ima deebii jennaanis deemuu danda'uudha. Dubbattes ta'e akkasumallee waan biraa godhuudhaan illee nama rakkisuu fi nama dhiphisu miti. Akkuman hojiitti dhufee manaa dhabee akkuma kanas immoo hiriyyaa kootti mee olii gadis deemnee barbaadaa turre. Akkuma kana suuraa isaa kan inni yeroo duraa keejjii barataa ture sanas fuunee mandaratti deemnee laxxafne barbaaduudhaaf inillee. Garuu hanga kana joorruus argachuu hin dandeenye. Seerris nu dogoree yookiin seerri nu gargaaree akka nuti daa'ima keenya argannuu fi wanta inni nuuf taa'is tokkollee hin jiru. Seerri biyya kanaa dhugumaan hojii irra jiraayii yookiis hojjetaa jiraayii gara jummaa daangaa darbedha. Akkuma kanas olii gadis deemnee iyyannus nu harkaa fuudhu dhabuu fi yookiis humna dhabuu keenya ilaalanii callisaniitu malee osoo dafanii nuuf dirmatanuu ta'e daa'imni koo ciccitamee yookiis lubbuunsaa akka hin darbineef na gargaaru turanii. Kanaaf iyyuu ani ammas taanaan gumaa daa'ima koo akka hin dhiisne jechuunis haatis miira keessa galtee kan dubbattee fi akkuma kanallee haatis ta'e abbaanii akka isaanitti of qabuu dadhabanii haala hamaa fi akkasumallee dadhabsiisaa keessa kan isaan jiranidha. Egaa akkuma beekamu yeroo darbes hojjettu mana daa'imman lama akka ajjeefte sanuma dabalatee yeroodhaa gara yerootti qabsaa'onni haqas raasaa isaan kan ajjeefaman isatti dabalateellee lubbuuwwan namoota hedduu magaalaa Finfinnee keessatti kan daa'immanii erga daa'imman dhukkubsanii booddee kaleefaa keessaa baafachuun akkuma itti fufetti jira. Daa'ima kanas waa malee kukkutanii waa malee suniti. Badis qabaatu maaliyyuu ta'u namni akkamitti daa'ima bor godhachuu danda'uu fi akkasumallee bor daa'imas horachuu fi akkuma kanallee gara fuulduraattis elee dhalli-dhallisaa argachuu malu akkamitti garaa itti jabaatee kukkutuu danda'a. Wanti fokkisaa fi dhiigaa isaan kun biyya keenya keessatti daran babal'ataa kan jiruu fi garaa waaqayyoos madeessaa kan jirudha. Dhalli namaa erga namummaa jibbee akkuma kana namas jibbee diinummaa garuu firoonfatee jaalala dhiisees akkuma kana hinaaffaa garuu golatti galfatee waliin yeroo inni jiraachaa jiru keessa jirra. Nagaa guddaa fi araara guddaa waaqayyoo biyya keenyaaf abuusu malee wanti nuti guyyaadhaa guyyaatti dhageenyu amanuu fi fudhachuunis waan nama rakkisudha. Hangammatti kan isin wajjin ture Saaroon Entertainment irraa. Like, subscribe, share gochuun hin dagatina. Odeeffannoo guyyaadhaa guyyaatti.